Mootummaan rakkoo mana jireenyaa barsiisota, hojjettoota mootummaa fi jiraattota magaalaa furuuf hojjechaa akka jiru pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa himanii jiru. Magaalaa Burraayyuutti jiraattota waldaan gurmaaniif lafti mana jireenyaa kennamuu jalqabamee jira. Huseen Kamaal immoo waan kanarraa fakkaatantu bal'inaan isinitti hima. Magaalaa Burraayyuutti hojjettoonni mootummaa magaalichaa fi biiroolee mootummaa naannoo Oromiyaa keessa hojjetanii fi jiraattonni magaalichaa 18568 waldaalee mana jireenyaa 4486 gurmaa'aniiti jiru. Waldaalee kunneen keessaa waldaalee barsiisotaa 15 lafti mana jireenyaa kennameeti jira. Kenninsi lafa waldaalee mana jireenyaa kun magaalota Oromiyaa hunda keessatti kan itti fufu ta'e sirni jalqabbii isaa magaalaa Burraayyuutti pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaatiin ifoometi jira. Barsiisota lafa mana jireenyaa argataniin baga gammaddan kan jedhan obbo Lammaan qaala'insi jireenyaa hojjettoota mootummaa miidhaa jiru hiikuu fi rakkoon mana jireenyaa hiikamuu fi qabaa jedhan. Rakkoon guddaa nuyi qabnu keessaa baay'een hojjetaa keenyaa akka biirootti fudhannee ilaalle Finfinnee keessa hojjeta. Haa ta'uuti garuu Finfinnee keessa kan jiraatu hin jiru jechuu dandeenya. Maaliif? Mindaa xiqqaa argatuun Finfinnee keessatti humna ittiin mana kireeffatee jiraachuu danda'u waan hin qabaanneef sana keessatti dararaan garaagaraa irratti qaqqabaa turee jira. Kana hubachuudhaan mootummaan naannoo Oromiyaa hojjetoota mootummaa naannoo Oromiyaa waliigala rakkoo mana jireenyaa isaan qaban furuun barbaachisaadha waan ta'eef lafa irra jiraatan mana keessa jiraatan qabaachuu qabu jedhee waan itti amaneef lafa mana jireenyaa akka argatan hunduu murteessee jira. Sadarkaa naannootti barsiisota 1,130 ol ta'an mana jireenyaa kan hin qabne ta'uu calalameeti jira. Hojjettoonni mootummaa miiliyoona walakkaa ta'anus rakkoo mana jireenyaatiin dararamaati jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa rakkoo isaanii kana hiikuuf hojiitti galeeraa jedhan pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa. Kenninsi lafaa jalqabame kun dhawaata dhawaataan kan itti fufuu ta'uu eeruunis hojjettoonni mootummaa lafa mana jireenyaa fudhatan dabarsanii of harkaa akka hin baafne dhaamaniitiin jiru. Hojjetaan keenya lafa mana jireenyaa argachuu qaba. Kaayyoon keenya hojjetaan keenya akka magaalaa keessa jiraatuuf garuu qaama sadaffaatti dabarsuu akka hin dandeenye, gurguruu akka hin dandeenye seeraan daangeffamee jira, hidhamee jira. Kunis ta'ee yoo argame immoo tarkaanfiin keenya saddaa dhugaa dubbachuudhaaf kanas walaaluu wal dhoksuun qabna. Ifa walitti himuu qabna waan ta'eef dubbiin kun dubbii rakkoo jireenya hawaasummaa isin qabdan qofa hiikuu qofa miti. Dubbiin isaa dubbii karaa fagoo of keessaa qaba. Dubbii baay'ee of duubaa qaba waan ta'eef kanaaf hundi keenya iyyuu wal gargaarree carraa arganne kanatti fayyadamne magaalaa Oromiyaa keessatti quban jiraan keessatti dhugumaan magaalaa keenya goone kan keessa jiraan magaalaa nu fakkaattu magaalaa nuun urgooftu akka isheen taatu waliin taasisuu qabna. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Burraayyuu obbo Ahmed Abbaa Giissaa gama isaaniin dabarsii lafaa mana jireenyaa barsiisota 249 irratti jalqabame kun cimee itti fuufaa jedhan. Guyyaa har'aa jalqabaaf barsiisotaaf leenjistoonni balataa'oo 249 waldaa 15 gurmaa'an akkaataa qajeelfamaatiin ulaagaa taa'ame guutanii kan argaman yoo ta'u itti aanuunis haala qajeelfama guutaniin ulaagaa yaada keessa galchuudhaan dabarsi lafaa guyyaa har'aa eegalame kun dhawaata dhawaataan borii jalqabee kan itti fufuta. Hojjettoonni lafa mana jireenyaa fudhatan rakkoon isaanii gama kanaan jiru kan hiikkateef waan ta'eef gammaduu isaanii himaniitiin jiru. Akka godaantotaatti shaantaa olii gadi baannee fiiguun nu harkaa hafa jedhee waan hin amanuuf gammachuu guddaan natti dhaga'ameeraan jedha. Magaalittiin guddoodha. Oomishamaani hojii keenya sirriitti hojjechuus rakkoodha. Kanaafuu har'a mootummaan keenya furtuu kan ta'e jireenya keenya hojii keenya guddinaaf akka kakkaanee hojjennu waaf nuu kennee fi galatoomaan jedha.